akkam nagaa fayyaadha jirtanii gaariidha. Harka fuune akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya. Har'aan tana wanta akkana isin garsiisa. Namoonni kana dura beektanillee ni jirtanii garuu kan beeknes waan jiraniif wanta kana isin garsiisa jedheeti karaa salphaadhaan akkamitti ringitanii keenya yookaan alarmii saawundii bilbila yeroo namni isin bilbile sagalee inni isin dhageessisu akkamitti irraa jijjiirranna warra bilbila haaraa bitanii fi kanneen birootis fayyaduu danda'a. Tarii immoo nama dhibuu danda'a waan ta'eef isa kana isin garsiisa. Nama tokko fa'aa kan galleef ni jira waan ta'eef. Karaa salphaa ittiin waan kana ittiin akka inni isiniif jijjiiramu godhan tokkoffaa irratti karaa salphaan isin garsiisa. Na hordofaa. Bilbila keessan gubbarraa akkatti gatoo harkiftan jechuudha. Asiin gad harkiftanii gubbarraa gaafa gad harkiftan isa ittiin sagalee saayilent yookaan akka bilbilli sagalee bilbilli isin dhageessifne agarsiisu kanarratti xuqxanii jechuudha. Innis kamii yeroo gubbaa gad harkiftan isa kana jechuudha. Isa kana qabdanii teessan jechuudha. Gaafa sana qabdanii teessanii akkanatti isinii fide bilbila keessan akkatti isinii fide yoo saamsingii ta'e jechuudha. Asirratti amma ringitan kaajuu kana isa kana filattu jechuudha. Ringitan isa jalqabarra jiru kana jechuudha. Jalqabarra jiru kana filattu. Ringitan isa jedhu isa kana filattu jechuudha. Gaafa kana filattu siimii tokkoffaa yookaan siimii lammaffaa kaajuu kana yoo siimii kan ga'e isa tokkoffaa ta'e tokkoffaarratti godhatu barbaadde isa tokkoffaa filatta. Yoo siimii kan kee siimii lammaffaarratti lamni kana jijjiiruu baadde isa lammaffaarratti filatta. Kanaafuu amma isa tokkoffaarratti isin garsiisa jechuudha. Isa tokkoffaa akkasitti tuqxa. Kilik gaafa goote alarmiileen jiran kun hundi isaanii alarmiidha jechuudha. Hundi isaanii alarmiidha. Isaan kun hundinuu alarmiidha jechuudha. Inni kun fakkeenyaaf amma inni kun hin dubbatu akkas dubbataa jechuudha. Inni jalqabaa kun amma saayilentiidha. Kun ammoo ni dubbata. Kunis ni jira. Yoo nama kanumatti dhiisuu nan danda'a jechuudha. Kanumatti dhiisuu nan danda'a. Isa kanarraa godhadhee dhiisuu nan danda'a. Asumarratti qofa tuqeetumaan jijjiirratee boqotaa. Yoonif ammoo isa haarawwan itti godhadhaa miimoorii keessaa yookaan ammoo faayila kiyya keessaa jettee isa aadi yoo kana tuqxa. Yookaan isa kana tuqxaa jechuudha. Mallattoo pilaasii kana tuqxaa jechuudha. Mallattoo pilaasii isa kana tuqxaa jechuudha. Mallattoo pilaasii isa kana tuqxaa jechuudha. Egaa booda isa kana tuqxee booda asii fidaa jechuudha. Egaa isa fidde booda asii tuqxa. Yoonif as keessaa filatte jechuudha. Kanammoo waan dhaggeeffatan keessaa hagana waan hin qabuuf isa tokkoffaa kanarratti yoo hin godhadhe isuma kana hin godhaa jechuudha. Isa kan tuqa. السلام عليكم محمد نور أراد منه يتكبر السلام عليكم محمد نور Asitti cufee itti dhiisee jechuudha. As godhee isa kanarratti tuqxa jechuudha. Dan isa yoo kana tuqxaa jechuudha. Isa dan yoo kanarratti tuqxa jechuudha. Isa dan kanarratti gootee booda xumurattee jirte jechuudha. Bakka saawundii kana jijjiirrattee jirta jechuudha. Isa dan jijjiirrattee jechuudha. Yoo immoo kana taates akkamatti tuqxee keessaa baata bakka ta'e bakka kunuunsi. Akkasitti irraa deemuu mana salphaa tooftaa gabaabaa ittiin alarmii keessa inni tokko saawundii bilbila yeroo namni bilbile dhageessiftu kana salphatti irraa jijjiirratte jechuudha. Galatooma.